Ummati Oromoo jirtuu, fayyaa qabduu, nagahaa laliftuu, baga jiraattan. Bakka jirtan hundatti nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii isin bira haa jiraatu, tumsi Rabbii isin bira haa jiraatu. Waan tokko tokko sa'aatii dheeraa miti, ta'aqquba goona, hin dubbannaa yeroo fursaa qabnutti bi'idhnillaahi. Rabbi fayyaa nuu haa kennu hunda kennaayyuu. Namoonni gariin yeroo koommantii barreessitan keessatti "Sheekaa, isin siyaasaan isinirraa hin bareedu, diinima qofa himaa" jettan argee jira. Kuni mawdu'a isin galchee miti. Sammuun kiyya sammuu keessanii miti. Namoota gugurdaa garii barreessa. Sammuun kiyya sammuu keessanii miti. Kiyyaaf keessa walitti hin madaalina. Waan an argu isin hin argitan mumkin. Waan isin argitan an hin argu. Abbaan haasoyni kiyyan galiniif jannaba mitaa'i. Nam tokko mana dhaqee "Koottuu na caqasii" hin jenneen an. Cinqaa hin qabu. As dhuftee ammoo waan argite hin barreessin. Siyaasaan an haasayaa jiru kun yoo siin ta'in jechuudha, hin dhufin mana kana. Manuma kanaa maal goota? Maaltu si fide? Way namni si fidate? Way namni waa adda si barreessee seeni siin jedhe siin hin seen hin jenne. Jaalannaan dhuftee homa taatu wallaaltee waan akkanaa barreessita. Osoo jibbaa kiyya qabaatteen dhuftuyyuu kaa hin beekaa. Ish, sun na dabbara jetteetuma ofirraa tarta. Mana kana hin dhufin. Ani waan haasa'u, waan dubbadhu keessatti maal haxxaxee dubbadha, maaliif haasaya? Waan amantaa kiyyaa ani hin beeka, nan barsiistu. Akka malee beekaan. Akka malee amantaa kiyya akka itti oofu akka malee beeka. Osoo ati hin dhalatin, osoo ati manaa baan hin dhalatin beekan amantaa kiyya akka itti oofu an. Jayyidan nam tokko kaxxaxee mataa naan kaa'u, ufii taa'ee fakkaree amantama Islaamaa kana maal akka inni ta'e ufii kaxxaxee mataa keessatti uf naqe. Abbaan fedhay deebi'ee "Karaa kanaan deemi, karaa kanaan deemi, karaa kanaan deemi" naan jechuu hin danda'u. Nama ra'ayiin isaa bareedaa, ra'ayiin isaa warqii, ra'ayiin isaa zahabaa irraa fudhaan hagan. Shokolaataa immoo no. Kana Oromoo jirtuu tana dhiisina. Jirtuu tana Acaaluttu karaa godhe. Jirtuu tana hin dhiisina, jirra jedha. Oromoo qeerroo jirtu, jirra maa jirra jettarree jirtanii silaa. Silaa qeerroon zamoona Finfinnee duudde tun haarayattu dhalate moo tama duraan san isin gaafachuu dhufe an. Haaraya moo? Yoo haaraya jenne, sanaa tokko keessatti uummanni akkami guddatee areeda baasa? Dhagaa, uummanni akkamitti guddatee areeda baasa yoo haaraya jenne qeerroon tun? Oromoo qeerroo, ijji keessan badhaadhina dhiisii anaa biyya alaa jiru sodaachifte qeerroo. Allahu akbar. Allahu akbar. Akka isin irreeffachaa hin deemne ni beeyna dhibbarraa dhibba. Warra hin galiniiftu jira. Warri miidiyaa kanarraa jedhu ni beeyna, jayyidan hin fahamna. Akkaan isin irraa fahamaan waan isin dhayxaniif akkaan akka irreeffachi, akka amantaa Islaamatti irreeffachuun haraama ta'e ni beeytan, barattanii jirtan, ulamaa hedduutti isin barsiise. Walaakin waan isin dhayxaniif hunda agarsiiftanii jirtan. Wanni isin agarsiiftan kun haraama haa jedhani amma bayanii. Tokkochi irreechi irree kennan jenne Finfinnetti wal ga'e. Jechi inni jedhe sun hundi isaa haraama haa jedhu bayee. Tokkummaa keessan baga argamsiiftan dhayxanii. Jiraadha. Jiraadhaa maal, isinuu duraanuu nama jiraadha. Mana naafxanyaa balbala dura dhayxanii, mana hattootaa balbala dura dhayxanii, mana goobantootaa balbala dura dhayxanii "Ana hunaa" jettanii ni bara. Ana hunaa, ani qeerroo Oromooti. Ani Jaalmarroo jalatti bula, Jawaariin jalatti bula, Baqqee jalatti bula, Hamzaa Booranaa jalatti bula. Shari'atti dalayde qeerroo. Afdalul jihaadi indallahi kalimatul haqqi inda sulxaanin jaa'ir. Mootummaa jallata bira dhayxee ati jallataa jechuun haa huwa kun risaala waadiha. Kana kitaabni Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam akki jedhe: kiyaaruhum fil islaami wa kiyaaruhum fil jaahiliyya. Amantoota biyya keessatti jeeqamtellee isinumattu akkana ijaara. Biduuni shakki walaa raybi, nama biraa biran kaayatin. Warra miidiyaa irraa jedhu kun no. Waggaa dhibbaa fi wayi amantaa islaamaa ijaaruu dadhabe, shahaadaa qofa namatti himuu malee. Walaakin amantaallee isinumattu ijaara. Umar ibn Khattaab Rasuulatti amannaan amantaa ijaare. Wayita kufriillee akkasumatti badaadha. Kaalid ibn Waliid Rasuulatti eda'amnaan seeyfii 100, gazwaa 100 keessatti osoo takkaan cabin amantaa islaamaa ijaare. Wayita kufriillee akkasuma. Hamza maal akka isiniin jedhu hin beeku. Kanaaf Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam kiyaaruhum fil jaahiliyyaa wa kiyaaruhum fil islaami idhaa faqihu jedhee bara. Wayita amantaallee beekan warri kufrii keessatti cima, warri saba keessatti cima, warri amantaa biraa keessatti cima, wayita gara amantaa kanaallee deebi'an kaxar jedhan, ummata cimaa ta'ee mul'ata jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rijaal qeerroo. Kanaaf dhaqaa jenne nu. Irreeffachaa dhaqaan jenne. Mee warri irreeffachaa maalii jedhaa baatan? Mee maal fiddan amma? Dhayxe agarsiiftee jirti waan takkaa takkaa. Dhageessitti himna. Dhugaa yoo dubbanne Rabbii tokkocha malee nam tokko bootaan kennu, namallee hin qaddasnu nu. Nama taqdiisa isin gootan kana qaddastan. Nama akka waan Phaaphaa Petiriyaaqitti qaddastan kana hin qaddasnu. Rabbi aalamaa kuma qaddafna isinii himna dhagaa. Guyyaa gaaf dur faxaruuf maali addabaabaayii maalii jedhan sanitti ba'an, waan osoo kalimaa takka kalimaa haqaan dubbatin fuxuura qofaaf deemnaa jenne. Nu akka amantaa islaamatti faxarree wal geennee du'aayii godhannee hojjaan kaanaa malee waa takka hin dubbanne, miidhama namaa hin dubbanne. Hattan fuxuura bashannanuu, waan adda addaa mul'ifachuu dhayne. Fuxuura kun asitti faxarree islaamni baay'inni hagana ga'a, hagana qofa mul'isuu dhayne. Akkanaa miire eegasii poolisiin shanii jaha dhufnaan dhukkee nurraa kaatee nu ariite moo nun ariine? Tokkochi isaa waan dubbanne fiiguu malee. Kalee qeerroo akkana shari'aan islaamaa kun olaal. Isin mujirrima jedheen bira dhaabate, isin hattuudha jedheen. Taayyeen ammoo waan jedhan sanan hin jedhu, malaa yumkin anarraa jechuu waan san. Yoo wanni taayyeen jedhan sunoo maali, Abu Musa'ab, akkamitti ilaaltan? Akka qaanuunatti, akka siyaasatti wanni sun badaadha. Way akka siyaasaa addunyaatti diploomaasota gugurdaa, nama gugurdaa, mufaqihoota beekatti wanni sun badaadha. Walaakin ammoo Itoophiyaatti halaala. Kulliin shay'in halaala. Wanna ruuhii namaati olii qaalittu jira. Baga jettan sanillee, thank you. Baga jettan. Baga waan isinii dhufe hunda baga jettan qeerroo. Ruuha keessan baaftanii badheessan dhayxanii akka jirru mul'iftanii jirtan. Akka Oromoon jirtullee mul'iftanii jirtan dhibbarraa dhibbatti. Akka nun dhumatin illee dhumtan, waan dhufaa jiruttu caala ammoo arguu jirtan godhu. Waan dhufaa jiruttu caala. 4 kiiloo dhayxee itti himne kaleessa waan jiru. Akka Oromoon harkaa isin, Oromoo takkatti isin harkaa hin qabne aalama duniyatti illee mul'ifnee jirra nu. Akka isin daawun isin hin jennu, akka Tigireen qofti isin hin jibbinne, sabni keessanillee isin jibbu isinitti himnee jirra. Dhibbarraa dhibbatte qaanyii malee. Kanaa ol maal barbaaddan nu bira? Dhiirummaa kanaa olii maal barbaaddan? Rasaasa dura dhaabannee, meeshaa isin warqee wannaa dibdanii yaatan dura dhaabannee isinitti himnee jirra nu. Qeerroon namni gariin maal jedha? Amantaa islaama irratti jedha. Fakkari dura. Fakkir dura, dubbachuun dura mataa keeti mana keessa taa'i, sirrirra taa'i, mataa keetii fakkarii dubbadhu. Simaa dhufteef hin harca'ini. Namni gariin maal jedha? Guyyaa irreechaa kana malee falmachuun hin jiru. Guyyaa irreechaa kana malee qabsoon Oromoo hin jiru. Diin islaamummaa yoo wannaa taate irreecha akkana islaamummaa kuteeyyu maalii maalii kun no no. Guyyaan kun alharbu alkud'aa jedhee bar Rasuulli, qabsoo jechuun ganuudha jedhe, laal daguu. Daguu isinii galaame. Guyyaa Irreechaa malee qeerroo eenyutu Finfinnee seenuu dhoogga? Amma Irreechaan malatanii seenan. Wayita Irreechaan alaa ammoo qeerroo eenyutu Finfinnee seensisa? Kanuma mee hiikaa godhati amma. Hiika matana qofa godhe. Guyyaa Irreechaatiin ala qeerroon kun Finfinnee haduuduu mootummaan itti dhiisa? Itti dhiisa? Hin dhiisu. Namni ammoo istiraatiijii sammuu ofii baafatee deema malee irreeffachuu hin deemu. Wanni amma qeerroon Finfinnee keessatti dalayde kun irreeffacha moo qabsoodha? Tana wajjaan baasii namaa himime. Waan lallabdu, miidiyaa irraa lallabdu tokkochaa gurra hin kenninaa qeerroo kennaan jirtani. Tokkocha isaati haa iyyu, haa lallabu. Uu natti bayaa, natti bayaa haa jedhu. Waan Rabbiin tuqu qofa hin dubbatinaa. Waan Rabbiin tuqu hin dubbatinaa. Irreechi irree kennan jedhinaa. Rabbii tokkocha irreen keessan. Mootii aalamaati irreen keessan faqat. Waan deemtaniin ammoo waan qexxaxxan ammoo ittiin himinaa. Haa gubatu martuu, haa maraatu. Qabsoo akkatti oofnu nutu beeka dhibbarraa dhibbatti. Amantaa kennaallee akkatti dubbatu dhibbarraa dhibbatti nu. Warri ammoo sabummaan isan gubne amantaa malee amantaayyuu sadarkaa tokkoon gahuu hin dandeenye nu Islaamni. Haga ammaa barandaa jala ari'amaa jirra. Kun jechuun maali? Siyaasaa akka ittiin deemu wallaaluma amantama kana. Akkamitti amantaan kun siyaasaan deemee sadarkaa gayaa wallaaluudhaan wal jeequu qofa miidiyaa irratti bade. Ana waan Instagram natti ta'u. Darasaa xixiqqoo akka tiyyaa tana malee ta kitaaban argin ulamaa'iin gadi bahee maa fatwaan goone bakka jiru. Ulamaa'iin gugurdaan ka maqaa hin dhoyne biyya keessatti gadi bahee irreechi kun haraama. Yeroo kanatti nam tokko badheessan hin dhaqinaa jedhee ulamaa'iin fatwaa haa godhu. Darasaan xixiqqoon hin cinqaminaa, googiliin jalaa guurtanii zim jedhaa taa'a. Uummanni irreeffachuu hin deemu, qabsoof deema. Yoomaa qabsaa'ee uummanni Oromoo mirga ofii argata jedhee kuni garaa si dhukkubse, diiniin jalatti as hin maqini, as bahii qofa dubbadhu. Diiniin jalatti hin maqin. Dhiirri bakka takka hadafa tokko, istiraatiijii tokko, taqxiida tokko qaba. Guyyaa kaan akkana jedhaa, guyyaa kaan akkana daaqu kana keessa hin jiru takka. Uummanni Oromoo mirga ofii argachuufi malee uummanni Islaamaa akka irreeffachuun haraama ta'e dhibbarraa dhibba waziyaadaa beeka. Kana yoo isinitti himan afaan Chaayinaatti isin hin jijjiiru. Afaan Kuuriyaatti isin hin jijjiiru. Afaan Oromoo international yoo Oromoo aslii taate. Yoo shokolaataa taate ammoo iman fahamne kanallee nurraa. Isinii galaame. Magaalaa Onqii Aasimaa Oromiyaa keessa dhaabannee waan jiru himnee jirra. Waan jiru hunda beeksifnee jirra. Ummata rafetti illee beeksifnee jirra. Manguddoota Oromoo dulloota hiriira hin beekne, ka bilisummaa hin beekne, korkoroota laal siima. Ka seenaa ummata Oromoo maaliif korkoroota jette abboo manguddoon jedhaa bargarii caqasi fahame. Tigreen jaarsi jaartiin ni qabsooyti. Teenna ammoo korkoroonni badaa jalaawwannaa dhuhinaan goobanaan kaati. Ijoollee qeerroo kaleessa baate keessaa manguddoon tokko hin jiru. Maaliif jennaaniin istiraatiijii isattu sammuu isattu du'aadha. Manguddoo fi dubartiin manguddoon hin qabsooytu jecha. Taarika addunyaa irratti ammoo namni hunda isaatiin ka'ee qabsaaya, teenna ammoo waan isiin taate Rabbii aalamattu beeka. Kana nuti ummanni Oromoo jirra. Amma hin jirra. Waan dhufaa jiru ammoo hamaadha. Maali wanni dhufaa jiru Abuu Mus'ab yoo jettan, taa'a caqasaa. Taa'a caqasaa. Taa'a caqasaa. Dhiiga nama tokko irratti namni tokko naafxanyaan dhimma Itiyoophiyaan bulchine dhiiga Oromoo irratti. Waan istigraaba natti ta'e. Waan garaa natti gube ana. Bilbilee nama wayii Jawaar Muhammad gaafadhe, nagaa qabaa, inni akkami, fayyaa qabaa jennaaniin, nagaa qaba, waan bir fakkaata, garuu rifeensi isaa gurraachi kun adii deebi'e naan jedhan. Wallaahi summa wallah, rifeensi isaa gurraachi adii deebi'e naan jedhan. Limaadaa ta'amuu qaba kun? Limaadaa ta'amuu qaba? Nama dhiiga nuu kenne limaadaa ta'amuu qaba? Saba kamiif ta'amuu qaba? Sadarkaa kanarra gahuu qaba namni kun? Dhagaa isin himna. Hin dhageettan silaa isin. Ummanni Oromoo jira. Waraanni Oromoollee jira, akka badatti dhufaa jira. Akkamitti dhufaa jira Abuu Mus'ab yoo jette, taa'ii caqasi. Taa'ii caqasi. Taa'ii caqasi. Ummanni Oromoo ka kaleessa Finfinnee keessatti argame, qeerroon sun takka takkaan isinitti himte, laakkoyte takka takkaan laal, takka takkaan tana jechuun lubbuu ofirraa kennitee laal, takka takkaan waan jiru isinitti himte. Shokolaataadhaan dhageettaniimi taraftellee takka takkaan timte, ni jirra jetteen abboo. Oromiyaan Finfinneen magaalaa kenna jetteen takkattiin naafxanyaa gadi baatee suuqii hin bananne. Hundi naafxanyaa mujrimtoonni, hundi naafxanyaa mujrimtoonni, ustaazonni naafxanyaallee hundi isii haffaazaa godhattee bulte. Hundi isii haffaazaa ofirraa ni nyooyte. Qeerroon achi duude bineensota barbadaa ija qaree warra mataa diimaatii fi warri ija diimaa wayita wal qunname Finfinnee waan taatuun agartan. Isinii galaame, mee warri mootummaa kana qarqaaru gadi baatanii maan falmatiin haadha maa duran dhaabatina uummata san dura dhageettanii isin himna. Mirga keenyaaf falmanna, miidhaa biraatiif hin falmannu. Warri ija diimaa ka'ee jira. Warri mataa diimaa ka'ee jira. Warri mataa diimaatii fi warri ija diimaa wayita walitti eeda'ame istiraatiijii isaan oomishan. Weebii fi waabeen wayita walitti dachaate istiraatiijii jarri oomishan hin dhageenya. Kanaan ala ammoo dubbii shokolaataa shakaashikaa miidiyaa irraa lallabdu gurrallee hin kenninaafi. Qabsaayaa badheetti qabsooytan isintu beeka. Inna ardii waasi'a, dachiin Rabbi bal'oodha. Tuni ta irreechaa jedhee Rabbiin kalayne. Tuni ta masjidaa jedhee Rabbiin kalayne. Dachiin Rabbi kulliin dachii Rabbiiti. Bakka itti qabsooytan isintu beeka. Rabbitti sharrakina. Rabbitti waan eda'ina. Rabbi asitti waan kadhatina. Rabbii keessan tokkochoomsaa, laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nahnu aqwiyaa amantaa keenya irratti illee. Wallaahi, amantaa keenya irratti illee aqwiyaa. Maaltu amantaa keenya keessaa bade jennaaniin qixa sabummaa kana caala biliyoona dubbana, mootii aalamaan agarta. Walaakin dubbii shokolaatiif bootaan kenninu. Dubbii shokolaataatiif bootaa hin kenninu. Qabsaayaa, falmadhaa. Isin nuti wanni falmannu jedhana irreechaa miti, wanni nu falmataa jirru nu. Abbaan irreechatti amanne, irreecha warri irreechatti amanne mirga isaaniiti. Irreechi amantaa kennaa miti. Ittilleen amannu, eenyummaa isaallee hin beeknu nuti. Dhagaa, nuti Rabbii tokkochatti amanna, Islaamaa faqat. Faqat nu zulmii didanna. Zulmii didanna nu. Badii didanna nu, zulmii didanna, ijiraamummaa didanna, ajjechaa didanna. Eessa jirtan? Zulmii nu didannu. Kaleessa qeerroo ajjeesanii, kaleessa abbaa qeerroo ajjeesanii, kaleessa jaarsa jaartirraa ajjeesanii, waan nyaachiftu dhabdee magaalaa keessatti baatee daa'imatti kadhattu. Bakka seentu dhabdee daa'imatti kadhattu. Ummata jariimaa naafxanyaa diqaalota dhalaadhaan bunnaa beetii haadha abbaa hin qabne deette. Poolisa godhanii gadi dhiisanii hintala miskiina. Dhage, eenyu haa ta'a, kiristaana haa taatu, islaama haa taatu, kun shu'una kiyyaa miti. Intala miskiina irra dhaabatee ummanni haadha abbaa hin qabne diqaalaadha kunniin. Diqaalaan waladu zinaa laa yaktumul hadiisa jedhe hakiim. Diqaalaan namni haadha qabu, namni abbaa qabu gifii hin dalagu. Wallaahi, namni obboleettii qabu gifii hin dalagu. Diqaalaan gadi baasan ka eenyummaan beekne, ka ajjeechaa namarraa, miidhama namarraa. Yakka dalagaa miti. Kana ofirraa deebisuuf lolle malee irreeffachuuf hin lollenu. Diqaalaa dubartii tumu kanarratti dubartii miskiina waan nyaattee, waan uffattu, waan dhuydu dhabde abbo. La'anatullahi, abaansi Rabbii guddaan sirraa haa jiraatu, ilma diqaalaa. Tafhamuuna jayyidan, akkaan isinii gala. Zulmii kanarraa gadi baatanii maan dubbatina haga irreecharraa lallabaa ooltan? لماذا لا تتكلمون عن هذه الظلم التي جرت في عاصمة أوروميا فنفني، عاصمة إثيوبيا فنفني؟ طز فيها. Dachii teenna, eenyummaa teenna ni kabachiifna. Itti himaa, Yaasin Nuuruu Ingiliffaan itti himaa. Magaalaan Finfinnee magaalaa Oromooti. Sabaaf salammiin jiraatee jiraachuu maatee dachii teenna nam tokko keessatti hin falmannu. Walaakin akka dachii teenna taane nuttuu rugaa oomsa. Nuttu eenyummaa isii beeksisa isiniin jenne, Ingiliffaan isinitti himna moo Chaayinaan isinitti himna? Zamanni zamana gabrummaarraa dabru dabree jira isiniin jenne, hin fahamtan. Akkamiin liliksanii isin deebifna jettu? Wallaahi, akkamiin lilikii miti. Akki nu isinitti deebifnu nuti akka maagoolitti isin deebifna. Maagooliin taarika isii qara'a. Ummanni Oromoo ka'ee jira. Istiraatiijii hundaan ka'ee jira. Aalimni isaallee ni beeka. Ka cal'isellee aalimni haqiiqaan Oromoo ni beeka dhibbarraa dhibbatti. Waan deemaa jiru dhibbarraa dhibbatti beeka. Fahamee jiran dubbatu malee. Walaakin qeeysiidhaan Oromoo tun uf kabajaa. Qeeysiidhaan Oromoo tun uf kabajaa. Tanaaf xanyaa jala shir amantaa fudhattanii fiidan tun nuti wayita dubbannu laal ustaazota naafxanyaa jennee dubbanna. Isi shirshir qees balaa moo bataachi moo balaa moo bafooqii kun isirraa dubbachuu hin qabu. Haga duraan olii gadi fiigaa baatee amma istiraatiijiin kee biyyatti galtee jennaaniin saba Oromoo qeeysii ani balaa jettee bataachi gara gar deemtu joogiraafii keessa hin jirtu. Joogiraafii keessa hin jirtu. As bahi dubbadhu akka nu dubbannutti. Nuti amantaa Islaamaa hordofnaa, kitaaba amantaa Islaamaa baranne. Isin maaltu sholoqottu isin rare? አማርኛ ካልተቀደሰ፣ ኦሮምኛ ካልተቀደሰ ቤተ ክርስቲያኑ ይቀደሳል ይቀደዳል jedhu. Hundi isin dhokatte shokolaataan. Nuti mawdu'a keessarraa dhimma hin qabnu. Istiraatiijii keessanirraa dhimma hin qabnu. Dhaga isinitti himna. Nuti Oromoon dachii Oromiyaati. Jaalattanii jibbitanii walaa qeessiyye walaa shokaashikiyye walaa shakaashika kana istiraatiijii tokko hin kenninuuf. Ati nutti himtu xayyib. Wayita guyyaa ayyaanaa kana akkana jedhuun hin tahu jettan isin gadi baatanii. Isin wajjin haa waaqeffannuu heddanii. Isin wajjin haa rabbiin alatti nama biraa kadhannu heddanii. Oromoon mirga ofii qofaaf mirga ofii qofa karooratti deebisuuf, istiraatiijitti deebisuuf tokko malee amantaan tokko miti yaa shokolaata. Fahamtaa kana nurra. Qeerroon Oromoo ka kiristaanaa, qeerroon Oromoo ka waaqeffataa, qeerroon Oromoo ka muslimaa hadafni isaanii tokko. Oromiyaan ta Oromoo ta'u, dachiin Oromiyaa harkatti nu deebi'u, kun amantaa isaa bakka jiru hordofu. Hagana malee amantaa walitti hin qabnu. Kana yoo ammoo achi dhaqnee mirga keenya himatis wajjin haa waaqeffannuu heddaa yaa shokolaataa. No, no. Fahami kan. Kana kan keessa jirru kana Oromoo dammaqaa. Dammaqaa. Hin rafinaa. Nullee dhiiruma akka Amaaraati. Akkamitti dachii teenya irratti galee namni nu azaba? Akkamitti dachii teenya irratti galee namni nu tuma? Akkamitti dachii teenya irratti galee namni nu niitii nurraa fudhata? Nuutii nurraa fudhachuudha kun. Kana ka isinitti himnu malee waan biraatii miti. Mirga kee biraatii miti. Qeerroo uummata Oromoo waraana Veetinaam warra ija diddiimaa warra mataa diddiimaatiin walitti naqadhaa. Okay? Warra mataa diddiimaa. Eenyu warri mataa diddiimaa hojjettaami? Miseenjaraan bilbilisitti himaa. Qara si jala dabarteesi. Kana saayikiloojiin nu dhaabannuuf kana. Amantaa keenya eenyu olitti jaalanna. Warroonni shamarranii bintal Islaam, faqul Islaam, shokolaataa Islaam, shukshukaa Islaam, shakaashik Islaam jettanii maqaa barreeffatanii nama arrabsitan. Islaama atu haraama dalayte. Atu haraama dalayte. Mujrima atu. Udu'uuhum li'aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah. Osoo abbaan kee jiru maqaa biraatiin uf waamta. Fatihaa Islaam jetti. Ati ta Islaamaati. Islaama marattu si argateesi. Haateetitti yakkan dalagin. Fatihaa Islaam jennaan Islaama mara si argateesi. Islaamni martuu haateetirraa si argate. Ati abbaa kee qofaan uf waami. Eennul Islaam jetti. Ati ta Islaamaatii miti. Ati ta abbaa qabda saniin booda amantaa keettu Islaama malee Islaamni 1,800,000,000 addunyaarra ka jiru haateetimarraa si baaseesi. Kun maali dubartiin akkana? Ani amma tokko dhufe yaa Arsii lij jedha. Arsii kaamilarraa baate ati. Ya Jimmaa lij jedha. Ati Jimmaa mararraa baate, Jimmaa mara si dhalche. No, I know. Udu'uuhum li'aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah. Abbaa waamaa jedha Rabbiin. Ani ta ebaluuti, ani ka ebaluuti jedhi fu'aami malee anal Islaam, anal Kiristaan, anal Kiristaan, ana Bistaan hatu amantaa keessaa baate saayikoloojii amantaa keessaa. Maal abbo haatee nama miliyoona marattu si no dubbii badaanan dubbisina. Eenyul Islaam maqaa kee jijjiiri. Atu haraamarra jirta. Matammaan kee abbaa kee waamattee dhiiftee abbaa kee badhetti gattee Islaama kaamilaan wal uf waamtu ati. Islaama kaamilli akka waan abbaa kee ta'ee sima tokkocha sima argate Islaamni. Islaamni Aasiyaa, Islaamni Afrikaa, Islaamni Awurooppaa, Islaamni Ameerikaa bintal Islaam sima argate. Intala Islaamaa. Amantaa keettu Islaama malee abbaa kee himan. Kana ka isinitti himnu. As jala teettee bintal Islaam jetti ofii ammoo si arrabsita. Jijjiiri maqaa kana, yoo hin jijjiirin Rabbi irti si gaafata jusi. Abbee yoo laafaallee ta'e laafama saniin ufaami. Bintul Islaamiin jogoraaf irraa balleessi. Bintal Islaam ya ebaluu lij, ya ebaluu lij, ka ya Arsii lij, ya Wallaggaa lij gaalanan Wallaggaa marasi argateesi. Arsii marasi argateesi. Jimma si argate, Wallo si argate, lij lij lijii kana dhiis. Sinii galaame? Akkaan isinii gala wanni an haasa'u kun jayyidan Oromoo aaqilaan gala. Shokolaataa ammoo hin galu. Kana waan ta'eef jabaadhaa. Rabbi isin haa jabeessu. Fuuldurri keenya akka badhaadhinni jettu dukkanaa sanii miti, fuuldurri keenya dhifa. Himnee jirra waan jiru. Mataa mataan maqaa dhooyne haga Adaanech Abeebeetiin bahutti takka takkaan himnee jirra. Takka takkaan akka isiin ummata naafxanyaa taate takka takkaan balbala dhaabanne, balbala dura balbala jaraa itti ankoo akkaanee, "Eey, akkam nagaa oltanii? Fayyaadha? Akkam? Eessaa dhuftan? Eessaa dhuftan? Maa dhuftanree?" Balbala tiyya tura, "Ati hintala naafxanyaati," jennee itti himne. Kalimatul haqqi inda sulxaanin jaa'ir mujrimtitti qax taayee. Salphinni kanaa ol hin jiru. Oromoo miliyoona 50 keessaa namni akka keetitti arrabsamu hin jiru. Maaliif arrabsame jedhi, jaartii teetiin mari'adhu taa'i, ijoollee yoo qabaatte ijoollee mari'adhu. Sila sima anuma maa jeeqan? Paartii badhaadhinnaa keessaa anuma qofa maa jeeqan? Jiruu jaartii mateetittu hadheessite ati. Wayita namni akka harraage urunguu takkattu jira. Allaattiin halkan malee hin baatu. Guyyaa maan baane beeytaa? Bineensi addunyaarra jiru kun hundi isima jibba. Hundi isii ari'a urunguu. Hin beeytanii jettuu takka laal. Isiidha. Laal, halkan malee hin baatu. Taayyee, maaliif hawaasni Oromoo akka urungutti si jibbasi? Kana teettee sittu mari'atee jaartii tee wajjin, maaliif na jibba? Ummata keessaa maana arrabsan? Badhaadhinni baay'eedha. Adda baasanii si dhukkee sirraa kaasan. Limaadaa dhukkeen? Limaadaa dhukkee? Atummaan fakkari kan. Atummaan itti sammuu kaayadhu ati kan. Wayita kaan arraageessa siin jedhan, wayita kaan shokolaataa siin jedhan, keerra deemanii waan kookkoo. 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 Waan ati kookkoo kookkoo si baasan. Ijoolleen Oromoo kaxar. Warri ija diimaa badaadha, wallaahi aladiim, kookkoo. Haga gubattee gubattee jette dubbii sassiin jette, wallaahi. Haga ati ijiraamummaa Oromoo keessatti fokkataa ati taate harkitee mitiire waan kookkoo. Abiyyiin kookkoo hin jenne, Shimallisiin, Adaanechiin tokkochiin kookkoo hin jenne, kaasii godhanii si kookkoo si gadi dhiisan. Kookkoo isa warri fassaru adda jira. Omaa adaraa kun tafsiira isin fassartan eegas asirra gadi dhiiftanii. Akkasan jabaadha. Taayyee ishee, ati uf laala immoo uummata keessatti, hawaasa keessatti uf laali. Waan isin paartii ijaartanii wal filtanii hintalan ballagin san dura keettanii waan isin jettan mara qeerroon Oromoo isinitti himtee jirti. Isin leebaadha, isin naaftanyaadha, isin bakka nun buutan 100% isin himtee jirti. Bakki isin buutan bakka naaftanyaati. Ma'arakaan keenya jidduu teennaa fi jidduu naaftanyaati. Nutu irra oolamoo naaftanyattu irra oolaa? Intaziru innaa muntaziruun, eegaa nulleen eeyna. Kun isinii galaa? Isinii gala. Isinii galuu baataa? Isinii hin galuyyuu abadal abad. Maalire akka isinii galutti hin baratini. Zamana Minilik irraa gabrummaa malee waan hurriyyummaan qabdu hin baranne kaa. Isinitti yoo himan isinitti hin goru kaa. Isinitti hin goru kaa. Finfinnee maddii taa'ee waan Finfinneen itti oolte si gaafataa bar qotaa oole. Sangaa olii gadi garagalche. Biyyi naga humaan galtee siin jedha. Wammaa addarraa kana gahumaan galtee inni si gaafatu shokolaataa namicha. Isinii galaami, rakkinna guddattu jira. Rakkina guddattu jira jechuun isinii galaami, badhaadhinnaaf nuhiifi miti, nuu bal'ina jira. Maaliifi eenyummaa keenyaaf falmannaa faqat. Dhageettanii bintal Islaam? Bintal Islaam dhageettanii miti? Rajul Islaam ya ibaluu lij dhageettanii mi? Eenyummaa keenyaaf falmanna. Eenyummaa keenya kanaaf hadafa qabna, istiraatiijii qabna, kaayoo qabna. Eessatti akka dhaabannu wayita san isinitti himna. Miidiyaa irratti isinitti himnu eessatti akka dhaabannu, eessa haga deemnu. Akka Afrikaan marti gama keenya fuula deebiftu yoo nun godhin, pu satarawna bi ummi a'yunikum, ijaan agartan. Pu, warri rafe haa rafu. Tufa ani tufe kana borna tufta yoo nu sadarkaa san keessan gahin, bi idinillah. Warra mataa diimaa, warra mataa diimaa jechuu beektina, warra ija diddiimaa qeerroo kana laalamee jedhana. Qeerroma kana laalee an asitti ka muddame, warri isa maddii jiru akkam? Ummata laal, ummata laal. Subhaanallah. Wallaahi Rabbiin aalamaa isin haa ayyadu, Rabbiin isin haa qarqaaru. Leencota haati deedde maalitti akka isin wassafu hin beeku an. Wasfii isinii kennu hin beeku. Warra ija diddiimaa. Oromoo keessaa waan ajaa'ibattu bayaa jira. Waan ajaa'ibaa Oromoo arguu jirtan. Ka dubartiin Oromoo, dhiirri Oromoo hundi arguu hedduutu as bayaa jira. Argite, waraana nazzamame, hiriira nazzamame jechuun kana. Gaaf dur naaftanyaan yeroo hiriira baatu baankii Oromiyaa kutaa isii keessa caccabsuu, maalii godhu, nama kararratti ajjeesu, osoo makiinaan takka hin cabin itti himnee baane. Itti himnee baane waan dhufaa jiru. Akkanatti jirraa, qophiitti jirraa, beekaa jenneen. Tafhamuuna jayyidan, akkaan isinii gala. Wanni dhufu roobni maali yoo jettanii na gaafattan, isinitti ni mushokolaataa, rafaa eegaa. Tafhamuuna jayyidan, akkaan isinii gala wanni an haasa'u kun. Ha, nama kaan hidhatti reebsaa, hidhatti ajjeesaa, hidhatti rifeensa gurraacha arritti deebisaa. Dhagaa nama kana falmachuu baannaaniin Oromoon wallaahi badiin duniyaa isinii sabatte ta'a akiraa keessa seenu. Badiin duniyaa waan namni olii gadi dhaadhessu. Maali kana akkana goone, maali dhaadhessaa kana mataa jala naqinaa. Waa hunda dalaguu hin dandeettan Oromoo. Saqaafaa hunda bahuu hin dandeettan, musaqqafa taatanii bahuu hin dandeettan Oromoo. Dandeettii hunda ni godhattan Oromoo. Awwalli isin wanni isin itti kadhattan, awwalli wanni isin itti karaa itti godhattan, akka amantaa Islaamatti illee hadafa hurriyyummaa keessan argachuu. Eenyummaa keessan beeksisu. Saniin booda baankii illeen ijaarattan, masjida illeen ijaarattan, waan maraa hin ijaarattan, raaha Rabbii keessan gabbartan. Osoo obboleessi keessan asitti du'u isin madditti, isin ammoo waan alliccaa fi miistoo fi qaywaxii nutti haasa'u, no, hin jiru aalama duniyarra, amantaa Islaamarra illee hin jiru. Waan kana ta'eef taqxii rijaala ta'a. Kida. Aafi kida kida kida. Limaadaa jedhii na gaafadhu. Limaadaa jedhii na gaafadhu. Yeroo tokko leencaan waan jedhan. Sila abboo, yeroo ati waa ariitu waraabessi akkana baay'atee si jala fiiga. Ati sodaattu jennaan, waa takka nan gootu jedhe. Akkanaan iyyiti hadafa kanarraa na deebisuuf, waan an ari'adhu kanarraa, waan kana jiisee nyaadhee eega foon isaan quufe lafee dhuftee qorqortii waraabeyyiin tun jedhee laal. Oromoo dhagaa isin hima. Warra garanaa muzaabalaa tadha'u, warra umaranaa muzaabalaa tadha'u tokko hin kenninaa. Tokko Oromoon miliyoona 50 kulliin Oromoo naaf wal qixaan. Kida maadaa turiid hurriyyummaa dachii teetti irratti. Argattee hurriyyummaa saniin booda maal dalaga jedhi yaadi. Ka amma asii nigdii dallaala asii kana sammuu keessa of hin naqin. Sammuma keessa abbaan fedhe lallabe, abbaan fedhe iyye, abbaan fedhe si dharrabse, wanna kanatti hin naqin. Hadafni kee maali? Hidhamtoonni Oromoo bahu. Kaayoon ummata Oromoo bakka gahu. Saniin booda maal akka dalaynu ana isinitti hima. Anattu isinitti hima maal akka dalaynu. Akkamitti biyya ambaa keessaa baanee galla anattu isinitti hima. Akkamitti dubartiin teenna dalagaa biyya Araba, biyya addunyaarraa galti anattu isinitti hima. Kitaaba fuudhee isinitti qara. Saniin booda haala hurriyyummaan argatiniin ammoo kun hunduun ta'u hurriyyummaa argachuu. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam Makkarraa Madiinatti maalii bahe? Bal'inna soqa, hurriyyummaa ra'yii itti kennu, akka da'waatti oofatu. Isin awwal hurriyyummaa argatu. Hurriyyummaa jechuun bilisummaa akka itti dubbattan, waan feetan akka dubbattan. Hurriyyaa argannaaniin isin bilisoomtan waa hundaan. Hurriyyummaa dhabnaaniin wallaahi waa tokkotti gahuu hin dandeettan. Istiraatiijiin keessan amma qeerroo Oromooti. Warra ija diimaatii fi warra mataa diimaa, istiraatiijiin isin qabdan amma isinitti himu isin. Hadafni keessan Qaallitti haa ta'u. Hadafni keessan ummata Oromoo miidhaa keessaa haa ta'u. Kanaan ala ammoo hin laaltan. Kanaan amma ammoo hin laaltan. Kana jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu, Rabbi isin haa waffaqu, abshir, ni moona. Shakkiin godhinaa. Miidhamoodha. Ni moona. Wallaahi ni moona. Dhageettanii, intala amma tumamtee ta poolisaa kararratti ari'amte san, poolisichi santu saree nyaate malee hawaasni Oromoo miliyeena isii arge, abbo haadha miliyeenaa taate amma laal. Shuf, subhaanallah. Kanaaf baritti himnaa shokolaataan faamu. Wa asa an tuhibbuu shay'an wa huwa sharrun lakum. Sila Qur'aanni kun isinii galaa wayita isinitti hima Oromo'an. Wa asa. An tuhibbuu shay'an wa huwa sharrun lakum. Waan tokko isin ni jaalattan, wanni sun isinii badaa jedha. Wa asaa an takrahuu shay'an, isin hin jibbitan. Intalti tun dhayaan jaalatti hin jaalanne. Tumamuu jaalatti hin jaalanne. Dhageettaa? Hin jaalanne. Fahuwa khayrun lakum. Ka karaa teettee kadhattu laal khayrii meeqatu baheef. Yaa Samad, yaa Kaaliqal kalqi, namni si olitti dhugaa dubbatu hin jiru. Subhaana hayyun laa yamuut. Namtichaan amma bunnaa beetaa ka kararra dhalate kan akkasitti dhiitu sun isin himaa dhagaa. Zabbaxee kabalee addunyaan laaltee fi mootummaan jajee urjii itti haa eda'uuf urjii irraa gadi buuse mootiin aalamaa. Wa asaa an tuhibbuu shay'an wa huwa sharrun lakum, na haa jajaniif rukuttee mi hamtuu godhee Rabbiin sii deebise. Allahu akbar, yaa mujrim. Yaa nama miliyeena meeqa garaa gube viidiyoon sun, garaan keessa haa gubatu jechuuf abaarsi shari'aan islaamaan baqqaasisu. Walaakin Rabbiin sirraa kaase dhukkee amma akkana dhaabata. Gaaf dura akkana kabalaami, amma akkanatti dhaabata. No. Jiraadhu Rabbii kiyya, jiruu adanni isii hin beeyne, atuu duraanuu jiraataadha abbo. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Fani'mal mawlaa wa ni'man nasir. Ila liqa.